birrii muraasan maatii ofii yeroo ramadaanaa kana keessa jechuudha akka ummaan teessan hin rakkanne gammachiisuu hin dandeettan akkuma obboleettiin tenne birrii gabaabaadhaan haadha ofii gammachiifte kana. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota kiyya jirra jirtu baga rabbiin jiraachisee sa'aatii kanaan isin ga'ee isiniin jedha. Egaa baga rabbiin nama haganallee soomatu isin taasisee walumaanuu baga taaneen isiniin jedha. Baarakallahu fiikum obboleeyyan kiyya. Guutuu keessan rabbiin nama waan jiini kuni qabu argatu isinaa taasisu. Sharri ji'a kana irraa rabbiin nu haa uffalchuun isiniin jedha. Egaa obboleeyyan kiyya ramadaanni maal fakkaata? Mee akkam jirtanii? Anaafis isinillee rabbiin isa keessa zikrii nu haa laaffisu, isa keessa haga dandeenyeen haguma baynu qara'uu nu haa laaffisu. Dalagaa ta'e miizaana hasanaataa irra nu haa kaa'uu isiniin jecha egaa obboleeyyan kiyya meeshaa gabaabaa tokko qabadhee dhufe. Warroonni immoo tiyyuu jechuun ji'a kana keessa khayrii dalagachuu barbaadan maatii keessanillee ollaa keessanillee rakkataa ollaa keessan jiru yaadadha. Dhuguma haadha abbaan keenya nurratti waajiba obboleeyyan kiyya isinillee tana hin beeytani. Nama of bira taree maatii ofii bira taree fira ollaa keenya bira taree jechuudha. Isa achi siitu jiru yaadatu rabbi nu haa taasisu. Ollaa keessan yaadadhaan dhaamsa obboleetti teessaniiti isiniin jedha. Baarakallahu fiikum. Jiini kuni akka khayriin nurra taruu akka mootiyyuu hin dhageettan isinillee obboleeyyan keenya siyaa bakkee garaagaraatitti maaliif anillee woomana bira jiru isiniin jechuuf hin dhufeen isiniin jedha. Egaa meeshaa gabaabaa kana wajji turtii gaariin isiniin jedha. Assalaamu. Egaa obboleeyyan kiyya meeshaalee kana guutuu isaa gatii isinitti hima. Maaliif yeroo baay'ee maal jettani? Kalaas viidiyoo nama kamiitu gatiin himta waan ta'eef laalaan jirru dhiifne bayaa jirraa jettan keessan jechuudha. Maaliif beeytanii wanni gatiin namatti himuun nama saalfachiisuuf wallaahi gatiin hin waddade bakka ana akka kiyyatti meeshaalee hedduu saalfadhe bira tara kanumaayyuu himuu jedhee jechuudha. Guyyoomarraa meeshaan dabala jechuudha. Akkasii inni kun faarmuuzii fakkaatame obboleeyyan kiyya mee laalaa hin bareedu sirritti leetira tokkoo fi leetira lama tuqaa shan. Tuqaa sadii leetira lama tuqaa sadii akkasii meeshaa baay'ee hawaalitii qabanii inni kun gallaayaa bishaaniiti faarmuuzii miti garuu baay'ee bareeda jechuudha. Manzara ijaatitti illee akkaataan itti bananii fi akkaataan itti cufanillee jechuu barbaadeeti. Obboleeyyan kiyyaa itti aansee istoofii kana gatii isaa maal irra tartiin jettanii gatiin isaa 3,500 isiniin jedha. 2,200 illee 3,000 illee jira. Isa kana waan ofii akka ummaateetii barbaaddu naa fuudhi jennaan akkuma ummaatiyyaatitti ilaalee fuudheefin isiniin jedha. Inni biraa immoo mafcaa bunaati jechuudha. Maashina buna daakuu baay'ee bareedduudha. Haala kanaan sa'aatiin biyya keenya kana keessatti sadarkaa tokkoffarra jira beekamaadhaan isiniin jedha. Akkasii obboleeyyan kiyya baarakallahu fiikum gatiin isaa birrii 2,000 isiniin jedha. Baay'ee meeshaa baay'ee bareedaadha. Buna qofa osoo hin taanetti obboleeyyan kiyya qimamii wantoota garaagaraa itti daakkatuu dandeettan jechuudha. Gatii istoofii isinitti manatti hin fakkaatu. Istoofiin kun birrii 3,000 istoofiin kan 2,500 illee ilaa 4,500 illee haga 10,000tti hin beeytaniin jiran isiniin jedha. Akkasii obboleeyyan kiyya obboleettiin teennetuni baabaan kiyya na bira jira. Isaan illee na gargaara jirani sagalee irratti qabaa jira jechuudha. Akkasii kan obboleeyyan kiyya እና akkasii akka ijoolleen meeshaan warqaa balleessite akka hin jenne meeshaa keessan takbaara naamusaan isin eega isa viidiyoo dhaamsee isa ofirraa fageessee deebi'e jechuudha. Akkasii obboleeyyan kiyya shukkaara kiiloo 4 fi buna kiiloo 4 ruuza kiiloo 10 qabdi jechuudha. Akkasuma shiroo kiiloo 4 qabdi. Ruuza baaqilaa jechuudha. Shiroo daakamaa hin binne baaqilaa jiraa bite. Miicee qimamillee itti yeroo hojjedhu isin agarsiisa jechuudha viidiyoo san duubarratti. Inni kun shiroodha. Akkasii obboleeyyan kiyya shiroo fi daa'isisee isiniin jechuu barbaade ammallee finnettoo zayitii leetira 5 kana jechuudha. Gatii isaa meeqan bite 1,200 biten isiniin jedha. Shukkaara kiiloo immoo 200 bite. Bunni 1,600 isiniin jedha. Buna baay'ee bareedaadha. Ruuza kiiloo 100 fi birrii 30 bite. Finnettoon tokkoffaa fi lammaffaa ilaaga sadaffaatitti jirtin isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Takkaffaan haga 600 fi 50 isiniin jedha. Kun immoo akkasumatti gadi aana. Istoofiin kun waan dasna jedheen keessa obboleeyyan kiyya. Lakkoofsa qaba tokko irratti 2 irratti 3 irratti 4 irratti jechuudha. Baay'ee natti tole maaliif jala qannafatu yeroo buna faasuuta ibidda laafan dhaabatu jaalatanii miti yaawwanni kenna yeroo muddanii yeroo kaan immoo
haala bareedaa kanaan qannasanii itti fayyadamuu danda'aniin isiniin jedha baay'ee bareedaadha. Namni waan gurguru yookaan waan beeksisu bareedaa jechuuf osoo hin taane obboleeyyan kiyyeessuma dhuga wamanatti toleef isiniin jedhan isiniin jedha. Akkasii obboleeyyan kiyya birri salphaan hunda isaa isinitti hime jedhee abdii qaba yoo guutuu isaallee hin himin. Nagaafadhaa isinitti himaa isiniin jedha yoo guutuu isaallee hin himin. Timira immoo obboleeyyan kiyya kan dagadhe timirri kartoonii 2 timira kana anumarratti erganii jechuudha. Obboleettiin tiyyatuun alaanarra ergitee fuudhinaan jettee fuudhee bakka takkatti walitti qabee hidhee fi meeshaan kun isaan bira gahee isiniin jedha. Meeshaa kana fudhatanii bi'idhnillaahil kariim itti fayyadamaa jiran jedhee abdii qaba. Akkas obboleeyyan kiyya baarakallahu fiikum. Viidiyoo kana immoo isa muddamatti waraabee keessummaa qaballee sagalee godhuunaaf hin mijanne amma sagalee irratti qabaa jira akka ta'inaa beeytaniin isiniin jedha. Irra deebi'ee gallaayan kun hedduu takkanatti tole wallaahi hedduu takkanatti tole. Silaa ofiifuu bitadhee mana qabaadhee hedduu dasna jedha inshaallah yookaan kana caalu dhufa yookaan akkanaa kana mana keenyafillee bitannee qabannaan isallee wama hunda isaatiitu bareedan isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Akkasi baarakallahu fiikum. Ramadaana kana keessa haawwanni kenna akka kasalaa fi warra rabbi isaanii laaffisee katamaa jiran akka kasalaa fi qoraan jala hin deemne istoofii fi akkasuma gallaayaa bishaanii kana yoo bittaniif wama salphaan fayyadamuu danda'an haala salphaan jechuudha. Baarakallahu fiikum. Wantoota baay'iftanii miidhurra mataa waan isaan keessaa fayyadamanii waan isaan keessaa fayyadu yoo gootaniif jechuudha. Obboleeyyan keessanillee wallahi du'aa isaaniitiin hafuura baafattan rabbiin duniyaa tanarratti illee hafuura isin baafachiisu. Akiratti illee firdoosil a'laa keessatti magaalaa firdoosii keessatti magaalaan jannata firdoonsiin tun magaalaa jannataati jedhanii miisii keessatti boqonnaa isin argachiisu. Hafuura isin baafachiisu isiniin jedha. Warri maashaallah maatii keessan haala kanaan gammachiisaa jirtan gammada gammachuu biyya lamaanii isiniin jedha. Obboleeyyan kiyya egaa warri kanas tahee meeshaalee birallee ajajachuu barbaadan hello nuun jedhaa barbaadan isinii geessina immoo sanii miti yoo jettan obboleeyyan kiyya dhuftanii fudhatuu fi isinii erginee namni eegee fuudhuu hin danda'aniin isiniin jedha. Viidiyoo kana irra deebise akkasi baarakallahu fiikum shiroo isin agarsiisa jedhe immoo obboleeyyan kiyya baaqelli kun eega miicamee afamee goggogee biyaansi akkanattillee tarii na amanuu dhabuu dandeettan wanni isin sobuuf hin jiru wallaahi isuma dhugaati. Inni kun immoo qimamiidha. Qimamillee akkuma nama barbaree hedduutitti manatti bitee galeeni manatti ho'ise wantoota as keessa jiru beekuu hin dandeettan jechuudha. Isin ufumaa keessanii bakka isaan dhufne fudhanna jennaan muddamaan obboleeyyan kiyya daddafee waliin naqee yeroo dhiquu fi yeroo afellee waraabe jechuudha. Garuu viidiyoo amma wanna jedha waan ta'eef isa kana immoo barbareef qopheesse ka soogidda qabu kana jechuudha obboleeyyan kiyya qimamii soogidda qabu isee bakkuma takkatti haa qabbanaaf walirratti gannaqe kan ammoo kashirootii isiniin jedha. Sun immoo na jalaa badee akkasitti beekaa hin somne dhuguma immoo silaa waan ijji waan argite amantii gurri waan dhagaye amana jedhanii mire. So inuma laaltanii bareeda immoo isin akkana amantu abdii qaba obboleettiin tiyyatuun jechuudha. Baarakallahu fiikum. Akkasi haala isin barbaadaniin hojjedhee isinii geessuu danda'a jechuudha. Warroonni ummaan teessan obboleeyyan kiyya deemanii shiroo fi barbareellee daakkachuu hin dandeenye haala salphaan karaa gabaabaan ummaa teessan manatti kaddamuu dandeettaniin isiniin jedha. Wanni isinirraa fudhannu ifaajee teenna qofa wanni biraa hin jiru. Koomishinii nuu kafaltanii san boodatti wanni isin jettan hunduu mataa keenyarra jira isiniin jecha arabiyaa majlisii kan obboleeyyan kiyyaa isinitti agarsiisuu dhufe jechuu hedduu bareede. Obboleettii tiyyatu ajajate namni ajajachuu barbaaddan yoo jiraattaniif haalaaltaniif isinitti erge jechuudha. Baarakallahu fiikum. Inshaallah inni kuni kaareen 15,500 yeroo ammaa kanatti argachuu dandeettaniin isiniin jedha obboleeyyan kiyyaa. Hedduu takka bareedadha. Ramadaana kanarratti ofillee tahee maatii keessanillee warroonni gammachiisuu ni barbaadan inshaallah dhaqqabadhaan isiniin jedha. Arabiyaa majlisiin baay'ee dabalaa jira. Inni kun immoo baay'ee bareedadha. Isa birallee isinitti agarsiisa obboleeyyan kiyya. Isa kana jechuudha yoo rabbi fedhee ramadaana osoo ramadaanni hin baane kan xumurame bahu arguuf jirtu. Egaa akkas obboleeyyan kiyya inni kunis gatiin isaa 15,500 dandeettan ajajadhaa. Dadhabdan immoo tiyyoo obboleeyyan kiyyaa viidiyoo kenna laayik sheer godhaa akkasuma yaada qabdan nu qoodan isiniin jedha. Baay'ee bareedadha. Kan nama tokkooti yeroo fe'amu immoo isinitti agarsiisa. Jazaakumullahu wa anni khayral jazaa.